Har'aa jedhaa yaati. Akkan jedhee dhufe ta'a. Mata dureen koo har'a akkati jette ta'a. Mee namni waa jedhee dhufe. Waa jedheera sunnaaf ta'a kan jettu. Akkati jette ta'a. Akka Museen jedhe ta'e. Ameen jedhaa yaa kaati. Maaltu ta'e akka Museen jedhe maannaa waaqarraa harca'e. Akkuma Museen jedhe dhagaa keessaa bishaan ni ba'e. Harka kee achi ol kaasi maaliif ameen jettuti. Waa jettee dhufte yoo ta'e baatu riidan sankirajii kilaadiyaas. Amma fayyisi akkati jette siif ta'a. Nama cina kee jiru baga gammaddee jedhiin. Ittimi ittimi jedhiin. Irra deebi'aa ittima. Akkati jettee godha Waaqayyo jedhaa yaati. Fayyuu dhufte moo du'uu dhufte? Akkati jettee ta'a. Namuu dhufte moo hiikamuu dhufte? Cabuu dhufte moo fayyaa dhufte? Harka kee achi ol kaasi. Akkati jettee siif ta'a. Akka Waaqayyo jedhee ta'a. Inni jedhamu Waaqayyo jecha waraabessaa tokko illee dhaga'ee hin beeku. Garuu sagalee guddaa qaba waraabessi. Jecha farda tokko dhaga'ee hin beeku. Fardi baay'ee dubbatti hin himsiti. Sangaa mar'atu dhaga'ee hin beeku Waaqayyo. Waan namni jedhe godha. Yesuus akkas jedhe. Oolaa koon beeka jedhe. Oolonni koo na beeku jedhe. Sagalee isaanii jedhe. Ameen jedhaa yaa kaate. Oolotan beeka jedhe. Sagalee isaanii beeka. Amma waan isin jettaa dhuftan nan beekaa beekaa. Yookiin na fayyisuu qaba yookiin na ajjeesuu qaba. Namni tokko tokko immoo kontiraata dhufa. Kontiraata beektu hojii kontiraataa mana bareedaa ijaaranii namatti gashanii galu. Ati garuu waan jette qabda taanaan akkati jette ta'e. Iddoo gara biraa dhaggeeffadhaa. Yoon nama Waaqayyoo ta'e amaakeenni lagaa yaa'ee isin haa fixu. Eenyu takkee Elsaayi jedhe. Akkuma Elsaayi jedhe amaakeenni lagaa yaatee jara fixxeedha. Waaqayyootu itti ramade miti. Akkuma Elsaayi jedhe. Dubartittii shumnittiin sun gaafa dhaqee kutaa mana isaatii bule lulee ishee gaafate. Dubartiin kun waan baay'ee nuuf goote maal isheedhaaf goonu jedhee Elsaayi gaafannaan maal jedhe naa'oon abbaan manaa ishee dulloomeera isheen takkaa mucaan godhanne jedhe. Innaan dubartittii waamee maal barbaadda gatii dadhabbii keessii kaffallaan maalan dhabee jette. Inni matolaqaanan jetteen ajajjuu loltootaati jette biyya koo keessan jira jetteen. Innaan naa'oon akkas jedhe isheen mucaan deenya jennaan bara geriyoowwana mucaa baatte jennaan dubartittiin maal jette yaa nama Waaqayyoo akkumati jette naaf haa ta'u. Harka kee achi ol kaasi. Fudhattee galtaa akkumati jette siif ta'a. Yaa nama Waaqayyoo akkati jette haa ta'u kaa jette. Akka Waaqayyoo jedhe hin jenne beekaa. Akkati jette haa ta'u kaa. Kan of ajjeesu si, kan of fayyisu si. Akka nuti jenne ta'uudhaaf tokko amantii qabaachuu. Nuyi amantiidhaan dhagaa fuunee daabboo gochuu dandeenya. Amantii yoo dhabne garuu daabboon nurkaa dhagaa ta'uu danda'a. Namni keenya yeroo mataan dhukkubu qoricha garaatti liqimsa. Kan dhukkubsatu mataadhaa, kan qorichatti liqimsan garaadha. Maal garaa maal galche? Kan dhukkubsatu mataadha, mataatti hin farfifatani. Nuyi qoricha garaatti liqimsine tun ta'ini amantiidhaan dhukkubatti liqimsine. Maal liqimsine jedhee? Dhukkubatti liqimsine. Garaa sadaquu, kalee sadaquu, coggaarraa sadaquu, funyaa'ii sadaquu, lafa barbaade sadaquu. Nuyi garuu qoricha kan nuti liqimsinee fi garaatti utuu hin ta'in dhukkubaaf liqimsine. Gara biraa akka nuyi jenne gochuudhaaf maal wayyaa dhugaasaa beekuudha. Fayyuudha kuni kana fudhadhee jennaan kan kooti jennee itti amanuu qabna. Dhugaasaatti beekuudha. Akkati jette ta'uu barbaadda. Yeroo kadhattu waa'ee namaa dhiisi, waa'ee mootummaa dhiisi, waa'ee waldaa dhiisi, waa'ee raajii dhiisi, waa'ee kee bichaa yaadi jilbeenfadhu. Ishee kana iyyite ameen jedhi kaati. Waa'ee keenya yaadneen jilbeenfannu, kotota baannee jilbeenfannu. Samaayii banuudhaaf tiyooloojii sin barbaachisu amantii qabaachuudha. Waan ati jette Waaqayyo akka godhu barbaadda. Amanami. Yesuus akkas jedhe yoo na jaallattee abboommii koo eegi jedhe. Akkati jette ta'uudhaaf amanamaa ta'i. Ameen jedhaa yaa kaati. Akkati akkanti jettu gochuudhaaf maal wayyannaa jettee gaafa hundumaa waan dhugaa ta'e deggeri. Yeroo hundumaa ulgisee una daggaafiun. Kaleebaa gaaraa isaa tattibaa. Attaa cabarbir. Akkati jette gochuudhaaf hin dhaga'amaa jiran. Haala gararraa akka jirtu beeki. Haala gararraan jira jedhaa yaati. Inka. Dhiiga Kiristoosiin jechati jettu Waaqayyo siif haa xumuru. Har'a kanan ilaalu dubartii waan isheen jette tokko ta'e. Dubartiin kun dhukkubsattuu waggaa 12ti. Waggaa 12 guddaa taayifoodii qabe taayifeessii qabe miti. Dhiiga turra dhangala'a. Dubartiin kun yeroo isheen gabaa dhaqxu dhiiga dhangala'a asiin dabarte of eeggadhaa. Yeroo isheen of codaqattu lafa isheen naqxu hundumaatti dhiigatu waan bariin ishee dhiigatu. Nama miti titiisni mannaariyaa ta'e. Ergaa si qaba. Abbee waa fudhattee dhufte Akkuma ati jettee siif ta'a. Dubartiin kun akkas jette. Dhaqeen shaashara wayyaa isaatti dudduubaa yoon tuqee nan fayyaa. Muubadiin seebirri gilaajiyaas. Garbicha Waaqayyo narkaa fuudhi. Garbittii Waaqayyo daldalatti kassarte. Deebi'uu barbaadda. Dhukkubaan kassarte. Gaa'ilaan kassarte. Hiriyaas bira darbe ol ka'uu barbaadda. Mul'atan arge. Akkuma ati jettee siif ta'a. Addunyaa kanarra naannoomnee fayyine taanaani Waaqayyo qorichuma baatee dhaabataa jira. Isatti bu'ee tarkaa fudhata. Addunyaa kanarra naannoomtee fayyine taanaan situ hin argine malee Waaqayyo maal baatee dhaabataa jira? Qorichuma baatee dhaabataa jira. Situ wal hin argine malee. Adda adda baata malee. Piroosesiin qabu piroosesiin isaa amantiidha. Koreen qabu. Kadhannaan koreen qabu. Amantiin barbaachisaadha. Egaa dubartiin kun lolaa dhiigaa surra jira. Nama cina kee jiru maaltu sirra jira jedhi? Maatiyoos 9:18. Utuu Yesuus kana dubbachaa jiru kunoo warra geggeessota keessaa tokko dhufee isaaf sagade. Mucaan koo amma na duraa duuteetti. Ati garuu kottuuti harka kee isheerra kaa'ii isheenis deebitee hin jiraatti jedheen. Kanaafis Yesuus ka'ee bartoota isaa wajjin geggeessoo sana duukaa hin naqe. Lakkoofsa 20. Kana gidduutti dubartiin waggaa 12 dhiigni ishee dhaabachuu dide tokko turte jedha. Kana gidduutti turte jedha. Ilaala. Mee abbaa dhimmaa as gidduu jirta abbaa dhimmaa as gidduu jirta. Dhimmi kee wal duukaa sii xumurameera. Abbaa dhimmaa aree baala guddaa as jirta. Inni miila keerra jiru, inni gadameessa keerra jiru, sammuu keerra jiru, inni qogaarra keerra jiru as keessa sii xumurameera. Ilaala. Yesuus mana geggeessitoo sanaa gaafa dhaqu namoota baay'ee wajjin jiru gidduu sanatti dubartiin tokko turte jedha. Maal achiiseeti? Baala guddaa. Dubartiin sun namni Yesuusin kadhateef hin jiru, namitti himeef hin jiru, ofii isheetiyyuu dudduubaan dhufte malee fuulduraan miti. Geen abbaan dhimmaa deemu miti, abbaa dhimmaa miila deematu hin ta'in yaada deema. Abbaan dhimmaa mee ijoollee yaada isaatiin deema malee miila isaatiin hin deemu. Abbaan dhimmaa kan kee xumurameera jedhe Waaqayyo. Argateetti waa'ee dubartii kana geggeessitoonni waa'ee mucichaa Yesuusitti himan malee waa'ee dubartittii waa tokko namitti himu. Dubartittiinumatu dubbatee ka'e. Maa jettee dhaqeen itti bu'aa nan fayya. Kottu akkas godhi. Caalaatti caaltuutti manyaaqaa cawwaaqaatti ni dhimma kee. Kunoos gidduutti dubartiin waggaa 12 dhiigni ishee dhaabbachuu diduudhaan rakkachaa turte tokko dugda duubaan dhuftee shaashara uffata Yesuus tuqxe. Isheen garaa isheetti uffatuma Yesuus duwwaa yoon tuqe Isheen garaa isheetti, isheen garaa isheetti, isheen garaa isheetti, isheen garaa isheetti dudduubuma wayyaa isaa tuqeen fayyaa. Abbaan dhimmaa murtoon keessi fayyiseera. Dhaqeen dudduubaa wayyaa isaatti bu'aa nan fayya. Dhimmi kee fayyuudha. Akkuma ati jettee sii ta'a. Kana duwwaa dubbatte garaa ishee keessatti yaadde. Gara gararraati Yesuusin namoota kadhachaa jira. Isheedhaaf jaarsolii waldaan callaan, raajiin waldaan callaan, paasterii waldaan callaan murtoo goote. Har'aa kaasee jedha. Murteeffadheera jedha. Waanan jedhee dirqama. Dirqama jedhaa ka. Jedhaa dirqama. Waaqayyo raawwachuu qaba jedhaa. Dirqama jedhaa yaati. Yesuus immoo galagalee ishee arge. Yesuus immoo galagalee namatti cina jiru Yesuus galagaleera jedhe. Maal gochuudhaaf? Maal ta'uu dubbatta naa? Harka kee achi ol kaasi. Amma ati maaltu ta'a beektaa? Inni itti jette ji'a kana keessa xumurama. Narra rakkadhee jedhi narraan dhageessu. Naa raawwate narraa dhageessaa. Kanammoo Waaqayyotu dubbataa jira. Dubartittiitti galagalee argee jedha. Luqaas boqonnaa 7 xayinnaa laaltanii layinnaatu arraarraa laatedha. Xayinnaa laaltan haadha mucichaatiif ho'e jedha. Haadha mucichaaf ho'e shimboo'in jedhee erga sanaa booda dargaggeessicha warra baatanii deemanitti darbee jedha. Isa booda saaxinicha harkaan qabee lafa kaa'aa jedhe. Sadaffaa irratti antee waxxaatanas. Inka jalqaba kan inni arge haadha. Itti aansee reeffa. Itti aansee sadaffaa irratti saaxinii keessaa mucaa kaase. Har'a waa tokko sitti dhaggeeffadhu. Eessatee daciiftee dubbatte. Isatti yaake wajjin haasofte. Shakkii malee eessatti kun ta'uu qaba jettee isatti barana murteessite. Fudhachaa jirta laata. Waaqayyo torban ammatti kee jirtu isa dhumaati. Galagalee isatti dubbattee siif argeera. Bara dhufee darba moo rakkina duukaa dhufa? Bara dhufee darba malee rakkina kan bara duukaa dabarse anaaf siidha. Rakkina ofirraa hambisuun qallaalidha. Rakkina ofirraa hambisuun hin danda'ama eeyyee attam goone amanne. Na dukkaan dabartu jennee itti himna rakkinatti. Inni gara biraa Yesuus galagalee ishee argee jabaadhu intala koo waldaan keessi fayyiseera hin jenne raajiin keessan sii kadhateera hin jenne jabaadhu intala koo amantiin keessi fayyiseera jedheeni dubartittinis suma sana maal taate guddisaa dubbadhaa guddisaa dubbadhaa 2 3 amantiidhaan suma sana fayyite jedhaa hiyyaati. Atis suma amantu fayyita, suma amantu argatta, suma amantu sii raawwata, suma amantu siif ta'a, suma amantu sii xumurama. Amantiinumaan suma sana dubartittiinis fayyite intala koo jedhe. Waggaa 12 kan titisi duukaa yaa'u ምልክት ያለች ሴት 12 ዓመት ደም የፈሰሰ የእሷ መንገድ የታወቀ በዳም በእምነት በሴኮንድ ነካች። እንካ ዛሬ ያመንቸው ኢየሱስ ያደርጋል። አማኔን ዱፌ ጀዳ ሲተኤራ በቃ ከልመ itti galagalee warra geggeessu sana mana isaa dhaqaa jira. Ishee mana ishee hin dhaqne. Yesuus Kiristoosiin illee dhagna isaatti hin buune shaashara wayyaa isaatti buute. Yesuus akkas jedhe eenyuun natti bu'ee maannoo nakkaa'u jennaan Phexros akkas jedhe namoota baay'eetu sitti naanna'ee jira. Maal beekan ana keessaa humni ba'eera. Maal beennaa jennaan waan ana keessaa ba'eera. Maal ammayyoo na kan giffiitii qabu ni baachi keessaa sukkaara kan qabu. Hin baaneef waa. Isa isheen jettee dhufte jedhanii hin dhufne isaan. Achumaan naga'iin siin fayyisu. Achittan fayyaa. Achumaan naga'i yoo du'es du'e yoo fayyas fayyee lakkiin hojjetu. Achumaan si ga'uun siin fayyisu. Achumatti akka fayyitu amani. Iski ameen jedhaa yaati. Maariyaami Maartaan akkas jedhan Allaazaariin halleluuyaa Yesuus geetaa na'u Yesuus dhufee dhaqa Allaazaariin ka'an jenne. Erga awwaalame har'i guyyaa arfaffaa isaatii. Kanaaf iyyuu namni kun ka'uu hin danda'u. Namni erga du'ee hin ajaa'a. Foolii godhateeraa jennaan Yesuus akkas jedhe. Dhaqeen kaasan jenne yoo amantan ulfina Waaqayyoo argitu jedhe. Dhaqeen kaasaneen Yesuus yaadellee uuman jenne. Yesuus na nyalaalem. Imanu ani jira miti hin jenne yoo amantan ulfina Waaqayyoo argitu eenyutti amanu innoo duukaa jira. Innis hin duukaa deemaa jiru kun Yesuus ta'uu isaatti yoo amantanii Allaazaariin kaadha. Innis hin duukaa deemaa jiru kun Yesuus ta'uu isaatti yoo amantanii ani Yesuusidha maaliif akka dubbattu jedhan amanaa jiran ulfina Waaqayyoo deemaa jiru gara waldaa deemaa jiru gara eessaa deemaa jiru gara awwaalaa gara awwaalaa deemaa jiru gara awwaalaatti ofii amantiitti lallaba. Waan ati jette gochuudhaaf Waaqayyo gara booddeetti hin deebi'u. Dhaqeen shaashara wayyaa isaatti yoon bu'e nan fayyaa laata jettee dhufte waa jetteetta ofii keettis hiriyaa keettis waaqa keetti dubbatteetta sun har'aa kaasee raajiidha kun jala si murameera. Yeroo dhattu jedheen Waaqayyo Waaqa Israa'el hin jedhinii Waaqayyo Waaqa abboota keessanii jedhii itti himii jedhee Museedhaan. Waaqa Israa'el jennaan yeroo sana Israa'el Waaqa hin qabu. Akka Waaqa qabu hin beeku. Maal jedhee itti mannaa Waaqa abboota keessaniitu isinitti na erge jedhii. Amma Israa'elitti jalqaba dhaqee gaafa Museen Waaqa abboota keessaniitu isinitti na erge dhaqii saba koo garbummaa jalaa baasi jedhennaan mee darbii Fariyoonitti haasa'e kaa'edhan. Akkuma Waaqayyoo jedhe miti akkuma Museen jedhe uleen bofa ta'e ameen jedhaa yaakaati. Mee kottaa abbootii keessanirraa amantii dhaala. Amantii abbootiin keenya raajiin qaban amantii qabu. Ani aanna maseena godhe eenyudha jedha macaafni. Waaqayyoodha jedha. Alqiinaan abbaan manaa ishee hin jaallataa waaqumatu iyyuu maseena ishee godheedha. Amma annaan maal goote ree? Edaa dubbiin kun hakimiidhaan hin danda'amu jetti haa? Dhattee iyyite maal jettaa dhimma koo jennaan namni silaa nama namaaf kadhatu namni silaa ergaa namatti himu Eeliin machooftu jedhe. Hin dhunneeme anna giggiriin gochaa jiraa jette. Maal dubbatta reennaan isin hin biran jiru. Eeliin utuu mana hin ga'in dudduubaa dhufe Haannaa hin boo'in fudhachaa jirtala. Bara geryoona waan barbaaddu baatta. Annaan utuu waan waa'ee wayiniidhaa Eelii wajjin haasoftu ta'e kadhannaan ishees paardii ta'a. Shindiddi akka inda inni dubartii garaan ishee madaa libbiin qosolee seet nañ. Hin jaaltattaa'u jette. Dubartitti hime uummata biratti. Sabni achitti yaa'e. Eessaa dhufte? Jimmaa, Finfinneedha, Hamboodha, Gindabarati, Salaalee. Kallattii ati dhufteen ergaan qabadha. Dhaqeen dhukkubsadhee galee jechuun har'aa kaasee jiru. Nama lama naa fudhate. Dhaqeen fayyee galee.